Magala Adamat mit alula kanandro jiratu tarakisatureef karaya utolchudaf bo'owwan dheerinaa fi bal'ina qaban hojjechuun balaan waqtii ganna uummata daraa ture xiqqaateetiin jira. Bo'owwan hojjetaman kanneen keessatti kanneen lafa jala qotamanii fi irri keessi isaanii cufaate hedduutu jiru. Bo'oo lolaaf hojjetame dararaa bishaan mana namaa galu jiraattotarraa xiqqeessus bo'oowwan lolaa lafa jala qotamanii fi irri keessi isaanii cufaate jiraattotaafis ta'e keessummootaaf yaaddoo ta'eetiin jira. Haalonnii fi iddoowwan bo'oo lolaa kunneen itti hojjetaman bakka tokko tokkotti banaa ta'uu isaaniitti yakki akka raawwatamuuf ga'e qabaachuus namoonni naannichatti hojii daldalaa hojjetan ragaa ba'u. Torbee kana keessa gara qarshii 100,100 fi bilbila silkii 2 fudhatanii amasii seenan. Asii fudhatanii seenan. Duwwaa sagalee midhaan bahuuf fakkaate akkasuma fudhatan. Makiina illee gisee konkolaataa sii deemu makiina illee butanii seenan. Bataamu miyaasaasin kistatti miifatamu chigiroochi yaallabatu ni ta'an yaallu. Taateewwan baay'een nama gaddisiisanii fi rakkisoo ta'an hedduutu jiru. Ijoolleen baay'een dubartootarraa moobaayilaaf borsaa ragaa qabu dabalatee butaniitu boolla lixu. Isaan qabuun hin danda'amu. Bulchiinsa magaalaa Adaamaa bakka addaa Elmoo Qulxuu jedhamee beekamu kanatti gonkumaa moobaayilii gurratti baataniis ta'u borsaa qabatanii socho'uun ulfaataadhaa jedhu keessattuu dubartootaaf. Namoonni hattootaaf bo'oowwan lolaaf tolfaman keessatti miliquun qabeenyi jalaa hatamee fi miseensonni nagaa eegdotaa gochichi humnaa ol ta'u ragaadha bahu. Diishiin banaa wayii ta'e achi keessaa namni wayii nanni bo'o argeera. Bahee ani karaa manni deemaa irratti fakkaate saniin booda diishii keessaa bahee dhufe. Dhufee na bira dhaabbatee borsaa keenya gototu eegale. Antasuma isa dhee hiyyaanne. Sanaan booddee borsaa keenya gaafa gototu saatti 11 falakkaadha guyyaa keessaa ganaadha. Sanaan booddee nama na beeku weenatti fakkaate jalqaba. Gaafan akkas garagalu mucaa mobayitidha kan gototu. Sanaan booddee ani sirriitti gaafan qabadhu deebi'ee nafaana gotatee diishii na gashuuf ture. Sanaan booddee borsaa nan gadhiisee fi'anii gaafan borsaa gadhiisu borsaa fudhatee seenee achi namni dhufee maaltu maal ta'e naan jedhan. Akkas borsaa kiyya badee meeshaa badee borsaa sana keessa ATM'n jira, buukiin jira, maallaqni jira, waraqaan eenyummaa jira, bilbilli jira, meeshaalee ani kan hin yaadanne illee ammoo yoona jira. Kana wajjin fudhatee seenee. Waa'een boolla kanaa maayi? Silaayi bishaan akka katamaa ol gargaareetu booyiidha. Galana yoo deemu asiin bishaan fudhatee akka deemuuf. Amma ifa kana kun banameen booda. Hattuun yoo namni karaa asiin deeman borsaa guttee lixxe as keessa gadi deemu gadi jeeku hin deemsisa asiin. Seentee dubartiin as keessa hin seentu deemtee as keessa seentee hin fadhattu yeroo dhuma saniitti boolla kana keessa seenanii hamma saniitti bakka isaan hin badanii bu'aatuma gara manaatti galanii malee waan hin argatan hin jiru. Silaa boolli kun cufamuu qaba maaf akkatti banaa ta'ee jedha. Hawaasa. Wanna kana cufaa jedheen jara kanatti illee hin hima. Ka cufamu hin agarre akkanumatti ilaalla boolli kun dubartii moobaayilii 15,000 fudhatanii boo'an ija kiyya kanaan kan arginu. Meeshaaleen jiraattotaa fi keessummootaa lafa deemtotaa fi konkolaataa imalan irraa hatames naannoo adda naashinaal duuba jedhamee beekamutti halkan deeffachuudhaan akkuma dhaabaloonii ifumaan gurguramu. Kunis hanni gama kanaan jiru akka babal'atuuf sababa ta'uu akka hin oolle keessa beektotatu ni dubbata. Nutis dhimma kana qulqulleessuudhaaf sa'aatii jedhamu irratti biiftuun lixnaan kaameeraa keenya dhoksinee bakkichatti yeroo imalletti suuqoonni xiqqoo manneen dhugaatii fi mukaa hojii garaagaraa hojjechuuf eeyyama baafatanii hojjetan keessa moobaayiliin hatame gatii xiqqaadhaan bitanii gurguramanii fi namoonni lakkoofsaan muraasa hin jedhamne moobaayila 3 fi 4 harkatti baatanii fi filachiisaa gurgurachaa jiran. Argine taajjabneerra. Seegal. Sinsaa amus. Ee? Sinsaa amus. Majarashaa. Sinsaa sin jiibi? Sinsaa raa baaraa. Majarashaa sin tanaa. Sin tigazaa. Soosa shaa amus hataa. Yakkoota hanna saamichaa fi gabaa seeraan alaa dukkana dayeeffatee to'achuudhaaf maal hojjechaa jirtu jennee itti gaafatama bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Adaamaa obbo Makiriyaa Dinquu gaafanne. Amma eegumsi keenya cimuu jalqabee jira. Qaxanaan uummata hirmaachisuu jalqabnee jirra. Hattoota ta'an karaa opereeshinii of keessa qabuun to'achuu jalqabneeti kan jiru. Keessatti warra hardikoorii ta'an ergama kennan kan isaan qabu jalqabneeti kan jiru. Inni biraa sekuuriitii kaameeraa bara 2015 dhufu kana keessatti ismaart Adaamaa goonaa yoo jennu hojii nageenyaatiinis Adaamaan ismaart ta'uutu irra jiraata. Kanaaf sekuuriitii kaameeraa
hannas hordofuu danda'u waa hundaayyuu argisiisuu danda'u teeknoolojiitti fayyadamaati kan jirru fayyadamuuf qophiirra jirra isa kana gaafa hojiirra oolchine minimaayizii gochuu dandeenya. Gabaasni kun hanga qindaa'etti oopereeshinii gaggeessuun shakkamtoota 255 to'annaa jala oolchus himaniiru. Torbee lama keessatti qofa naannoo kashlaphoota 230 ol ta'an hattoota naannoo 25 ta'uu danda'an torbee lama keessatti to'achuun danda'ameeti kan jiru. Bo'oowwan lolaa banaa ta'uun yakkitti raawwatamaa jiru mana qopheessaa waliin ta'uun yeroo gabaabaatti ni cuufamu seekuriitii kaameraanis ni diriirfamaa jiran. Jiraattonni hattuurraa mobaayila bitan yakkicha akka babal'atuuf sababa waan ta'aniif of qusachuun poolisiif eeruu kennuun akka tumsuu qabanis obbo Makuriyaan amaniiru.